Ulfaate saaban ala maal ogguma takka illee wayii nagahaa qabnaa misilaa ho'i waa ishuma nurra lashfaa yoo taate malee gaariidha insha Allah haa. وإذا جاءهم Gaarii kana seene ka dhiyoon tana ittiin bu'ee dhiyoon tana. Eh? Maal jetta? Ittiin bu'ee mire maaliifin itti bu'e? Makiinumaatu osoo deemu wali bu'eessa. Tun bu'e baraddii kanaafin itti bu'e. Raddiin achitti haasofne kun raddii kanaa mitii je'eetiin haasofna. Akkasani. وإذا جاءهم وإذا جاءهم Obboo isaanitti dhufe munaafiqtootatti hogguu dhufe takkaa'uu du'afaa muumintootatti hogguu dhufe yaa'ee. أمر Amrun jechuudha amriin tokko duuba waa tokko haasawa tokko jechuudha yaa'ee. من الأمن Haasawni suni duuba min al-amni nagaa nageenyarraa nagayarraa duuba kan ta'e yaa'ee. أو الخوف Akeekadhu dubbii yoo hawaasii galan taate yaa'ee. Akkasanii duuba jeeyyaa duuba yaa'ee. Nageenyarraa kan ta'e nageenyarraa kan ta'e yeroo nageenyi wama akkamiiti yaa'ee. Har'a duuba qeeroon keenya duuba har'a duuba raayyaan keenya duuba akkasii duuba jechuudha jara cabsee duuba booji'ee duuba qabeenya aslii baa jira yaa'ee namni tokkolleen hin madoyne yaa'ee. Yookaan kanaa dhufte awil khawfi أو الخوف akka sodarraa kan ta'e duuba har'a duuba orma muslimaa waan hambifne hayyeen gatanii duuba jarattiin qabeenyaa isaanillee irraa booji'an yaa'e wanni kana hogguuni fi duuba jechuu isaanitti dhufte duuba du'aafaa muumintootatti duuba takkaa'oo munaafiqtootatti yaa'e. أذاعوا به أضاعوا duuba jechuun bihi yaa'e isa san ni facaasan duuba isa sanii ni facaasanii ni facaasan yaa'e. وقال أحمد في اجتماع الحمزة والباء في التعديان در إسات في خدوبة ياي ربي غين قد اللالوجي ياي لغان كان الراجع رموان تاتبي إيدان ككناتز نجر جتشو ملي إرو معلومات جرى جي بلسان عربي بينني فصابي بلاغياي hanga duuba sadarkaa mujizaa ga'utti kan deeme kalaamtichi duuba Ahmadii wanni asii godhu hin jiru ni kabalama asuma sossoora qaba yaa'ee. Achi siqi jennaan naannoo sana ijoollee afaan hin beekne fa'aa lafatti darbee amma fitnaa nu baasanii haa. ولو ردوا Awwalumaanuu wanni fa'aa nama oolchanii haa. Waloo raddoo. ولو ردوه Jamaa goota walau raddoo wama namni jiru kana waan namni bahu kana laalanii bareechanii laalanii haa. ولو ردوه Waloo raddoo jechuudha isa san odee deebisanii duuba amri isaanii haasawa san odoo deebisanii yaa'ee. وإلى الرسول. Gara ergaadhaa osoo isa deebisanii duuba. وإلى Gara ergaadhaa abinadiyyaa jennu sanii ilaa rasuulillaahitti duuba ilaa Muhammad ibni Abdillaahitti yaayi odoo deebisanii gara rasuultichaa yaayi. وإلى أولي الأمر منهم. Gara warra ammallee isaan irra amrii moo'itti duuba odoo deebisanii duuba jeeyyaay gara warra isaan irra amrii moo'itti odoo deebisanii yaayi. Ulil amrii asii maal goone akka dabarsinetti? Haay ulumaa goone daliilumaa hadiisa malee gama qur'aanati kara dalalfanne akkasii isaanuu kamaa isaanumaa bulcha jennee jirra duuba akkasii haqa dalagi hayyee iyyaaka duuba jechuudha duuba yaayi wal huxamaa jeeni akkasii dhufeeti kana jedhan yaayi akkasani an takuuna minhum je'i yaayi isaantu bulcha umaraa muslimaa duuba daanyotiin isaanii duuba isaanii yaayi gara isaanirra warreen amrii moo'e jechuudha. وهم أهل العلم والعقول الراجعة الذين يرجعون إليهم في أمورهم جيتشورا كخانا وهم ولاة عليهم جيتشورا خمدرات أبدهم فمجاجلنا ودو غرا سنة ديبي سنة ورجع أمراء جنو خانه إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف هذا تجينا غمس جيران جيتشو آية بكواني راها سامتو كان جيراني مره kun ulamaa'ota gurguddaa asaabota kana garanatti osoo deebisanii yaa'ee. لعلمه. Sidaan isa san amrii sanni beeka duuba. الذين يستنبطونه. الذين isaanan duuba yaa'ee. يستنبطونه. يستنبطونه jayyaay من النبط خجدayyaay warreen duuba jechuudha ayyee warreen isa baafatan jechuudha warreen isa kana baafatuu barbaadan ilmii tana baana duuba hasawa kana warreen istinbaaxa barbaadan istinbaaxa ba warreen istinbaaxa barbaadan duuba warreen ilmoo ilmii tana baafatuu barbaadan jechuudha silaan duuba amrii sannuma beekayaayee. منهم. منهم. رسول تجابي جناني أولو الأمر الرازل أنما بيغياي أجرها دبين ما قلتي أتين إسان إذا ما قلتي ياي بتدبير مسياتي وقولهم ياي أنهم لو تركوا الإذاعة ياي بالأخبار التي يكون النبي والذي يذيعها جنان ويكون أولو الأمر منهم ياي هم الذين يتولون ذلك ياي لأنهم يعلمون ما ينبغي أن يفشى دوبا وما ينبغي أن يكتم دوبا ياي. استنباط مأخوذ من استنباط الماء من النبط حاجة كان إذا استغرت والنبط الماء المستنبط أول ما يخرج من ماء البئر عند حفرها. وقيل إن هؤلاء الضعفاء كانوا يسمعون إرجافة المنافقين المسلمين فيذيعونها وتصل بذلك المفصل. akkasii duuba dubbiin kakkanaati yaa'ee laali isaanirraa beekanii jenneeti minhumii kana alimaa kanatti rarraafna jedhani akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee warri garii mini bayaanii yaada goona warra jiru jira duuba isaani beeka allaziina yastanbixuunahu warreen duuba jechuu isin baata godhatan duuba isan ka isin baata godhatan minhumoo isaan irraa lateeyya rasuula bi ulul amri irraa lateeyya jaratti inni beekayyaayi eegay fi beekanii nama dabarsayyaayi inni kun dubbatamullee dandaya inni kun dhoffamuudha danda'ama akkasitti maslaan keessatti jirti duuba kan jedhee hawaasa biyyattiidha duuba qararraa kaa'u rasuultichaa fi gurguddaa ulamaa'ota darasoota isaati. Ifumaafu dura fahamu takkaa isaan fahamsiisuu hanqanuma walawlaa fadlullaahi. ولولا فضل الله. Tola oolinsi allaha duuba odoo argamaa ta'uu baatee duuba. عليكم. عليكم isin irratti duuba tola oolinsi allaha isin irratti odoo argamaa ta'uu baatee jeyyaaye. ورحمته. Akkasani dubbiini. Rahmanni Allaalleen duuba isin irratti odoo argamaa ta'uu baatee. لاتبعتم Toloolinsi Allaha isin irratti odoo argamaa ta'uu baatee. Toloolinsi Allaha odoo isin irratti argamaa ta'uu baatee. Yeroo maalumaan jennaani maalumaani yaa'ee. Hayyee وعلمك ما لم تكن تعلم جه وكان فضل الله عليك عظيما كجوسني. Hayyee kitaabotii buusuudhaan duuba ergoolee erguudhaan duuba jeeyyaay isin irratti odoo argamaa ta'uu baatee. Hayyee ammas. لاتبعتم ورحمته jee kana bakkaan hin geenye yaaboo kana kamma godhuu deemtaa. ورحمته Akkam godhuu deemta. Laaqisuma dur ormi ijoolleen darsaa laaqisuu san laaquu deemta. Ajaa'iba rabbina. ورحمته فضل irraa rahmanni Allah oduu argamaa ta'uu baatee duuba mee maaliin isin irratti argamaa ta'uu baate warreen duuba jechuu rabbiin qaceelloo saadaa dabarseef duuba warreen quwwaa imaanaa qabu duuba warreen munaafiqan ta'in duuba ismaa isaatiin duuba islaaminaan isaan tissuun oduu argamaa ta'uu baatee duuba. لاتبعتم odoo lamaan kun الشيطان argamaa ta'uu baatee ولولا فضل الله ورحمته ما زكى منكم من أحد جاء سورة نور كيست اللي تنما ربما إذا نوقن أنكنما يايم نفاد بلو جاء جر دوبا لاتبعتم سلان سن ديم تندوبا الشيطان سلان شيطان جل ديمتن سلان شيطان جل ديمتن سلان سنين كن شيطان جل ديمتن ياي هوا keeysan jala deemuudhaan duuba haalumaa hogguu duraa irratti jirtan san irratti hafuudhanii yaa'ee. Hayya akkasani dubbiin قليلا akkasani duuba jee yaa'ee. Illaa qaliilan jechuudha waa xiqqoo malee waa xiqqishoo malee yaa'ee. Waa xiqqoo isin irraa ta'e malee jenna illaa qaliilan minkum goona takkaa. Waa xiqqoo isin irraa ta'e malee takkaa illaa ittibaan qaliilaniin deeminsaa waa xiqqoo ta'e malee yaa'e silaan bal'inumaani duuba ammaan tana deemtanii silaan bal'inaan deemtan yaa'e. Akeekanni dubbii ajaa'ibaa dhufe. Kunis maamii maali jennee bal'ifnee ilaalla duuba odummaa duuba rasuuliin ergamin durallee maalumaatu jira. Ummatuma arabaa keessattuu duuba warreen rabbiin saadaa duraan dabarsee amantaan achi dura jiru duuba hordofuu ragarra ijoolleen karee dhiyoon tana dhibaanuma kana keessa fakkaatti waraqaa kaasaate jiran duuba yaa'e akkasii duuba kan hin okkolle jannata keessatti akkatti hunoo turuf ji'u kormichi arabaa akkasiitiin arge yaa'e rasuuli jedhu. Ni garta mee garta haaya akkasanii mire qabla albi'isatti illee waan akkasii argamu eega bi'isallee barbaaddatee akka abbaa zarrii fi nama isa fakkaatuufaa barbaaddatee obboleessi ergetee obboleessi fayyisuu dhabnaan bira dhufatee akkasitti dubbii laalee amanee namu ofime akkasanii dubbiin kakkanaatu jira duuba jaratti katti baraaramtan duuba akkasii isin baraarre rakkoo jirurraa ilmi argattanii hawaa malee deemuun duuba akkasii fayudillaka an sabiilillaahi hawaan akkasii mira hawaan ammaas waan akkuma jedhani akkasii kitaabumaa fi qur'aana kan tayyaay tanaafi irraa bilisaan deemuun dirqama yaa'ee faqaatil فقاتل gaari amma maal jenne kalellee waan itti buune qabna wanni nuti itti buune maal achi durallee faqaatil awliyaa sheexaanii awliyaa allah hin jenne kalellee yooni fi achi durallee mallee alladhiina yashruuna jenne akkasii bifa sanitti jenne yaayi akkasanii alladhiina yashruuna alhayaata addunyaa jenne yaayi warreen gurguruu ka jennu yaayi akkasii jarri sun yoo loluu baatellee yaayi. Qaamni kun loluudha qaba jenneeti duuba yaa'i. Amantaan jara sayyoo dhabde yaa'i. Isin dhabuudha qabdii duuba jedheeti oofe duuba jee mata rasuulatti dhufe yaa'i. Hatta tanfarida saalifati saalifati. Rasuulli kana jeemisa. Hadiisa sulii deebiyaa keessatti yaa'i. Yoo namaa waa hubatu taate dubbiin akkasanii. Faqaatilati loli yaa Muhammad duuba. في سبيل الله. Karaa keessatti loli إذا أفردوك kophaa si baasan loli. حتى تنفرد سالفتي رجل سني. Akkasii gara Allah keessatti loli yaa'i. Jabaadhuun haa loli duuba. لا تكلف Atiin dirqamtu duuba atiin dirqamtu duuba. إلا نفسك. Lubbuu kee maleen dirqamtu lubbuu kee maleen dirqamtu yaa Muhammadu. Haaya. ومن يقاتل في سبيل الله في خنوفا والقبسين نجر وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله اللي نعرفه جاني أكاسي قوتمتو سين نجر. هذا ظاهر اللفظ لأنه لم يجئ جيش لك في خبر قد أن القتال فرض عليه دون الأمة. المعنى أنه خطاب له في اللفظ وفي المعنى له ولأمته له. إيه أنت يا محمد وكل واحد من أمتك يقال له وقاتل في سبيل الله لا تكلف غيره. دركمت لبوتي مالين دركمت وحرض المؤمنين. كسن دبين جي آي كسن دبي كتلال هاي إلا ما يمر باسن قدر أكسني لبو خيمة دركمت أكاسي هذا السناب مقرر لما قبله لأن اختصاص تغليبي بفعل نفسي لموجبات مباشرتي للقتال وحده خنا. أكاسني لا تكلف كنجر جرك من كنجر جر لا نكلف كنجر جر دوبا لا تكلف دركمتو إلا نفسك لبو خيمة دركمتو أكانا جتشو جتشو نفسك مفعول ثاني غوتا. Akkasii dubbiin jechuun naa'iba kan ta'e gaallaan dirqu lubbuu kee malee sin dirquudha dhufa. Akkasii lubbuu kee malee dirqamtu yaa'ee. وحرض المؤمنين. Gaariidha. وحرض المؤمنين دوبا mu'mintoota kaasi mu'mintoota kaasi yaa'ee. Lolarratti baana kaasi mu'mintoota kaasi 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 mu'mintoota kaasi yaa'ee. Maal irratti Ali irra naqee jamma'e qaama mu'minaa kama guutumatu ta'e luulessee kaase. Oggoo jechuudha subaatiin illee jennee dabarsine. Oggoo jechuudha jeeyye yaa ammaa cufaan jenneetti jirra oggoo cufa barbaachisuu jira duuba oggoo duuba garee takka barbaachisuu jira tunis duuba nuufis qaraati yaayi yoo rasuula kan deemu keessatti tees jala deemte yaayi. Yoo rasuulli warreen hafe keessatti tees achitti hafteetti jetti duuba oggoo garii akkasi duuba mu'mintoota kaasii duuba yaa'i lola irratti yaa'i. عسى الله. Akkasani duuba yaa'i akeekkadhu dubbii yaa'i asallaa wallaani kajeelama duuba. أن يكف. Ni haqqaqa ni kajeelama jechuun ni haqqaqa yaa'i. أن يكف قبون إساني خجيل مدوبا. بأس الذين كفروا. بيدوبا ورين كفر دوبا جناني قابون يجو قبوني حقا قياي هاي حربي ورين كفر قابو الله دوبني خجيل مدكاوني حقا قياي أسام خالق جچو لتاكيكم جنة جراي حكا مخلوقتين أقسن في إطماع للمؤمنين بكف بأس الذين كفروا عنهم وإطماع من الله عز وجل واجب فهو وعد منه سبحانه وتعالى جت وعد كائن لا محالة قسني حقاقات رفيا كما أخني عن الليل عندي دوبا نمودوبا نلو للسابر أسيرة متج أقسني سفيساتي أسوى مخلوقا كونوا جتشو جراني Hayyee asaan kunis sifuma isaatidha. Sifa isaa akka sifa isaatti qabaa mire akkasii qaba. Kajeelamaan akkasii wallaahu. Wallaahu allaha duubam. أشد بأسا. أشد duuba irra jabaadha duubam. بأسا. Gama duuba arbitti irra jabaadha gama arbitti irra jabaadha. Gama harbitti irra jabaadha, gama harbitti irra jabaadha yaayi. Ashaddu sawlatan wa azamu sultaanan, gama harbitti irra jabaadha yaayi. Mee ba'siin cinqii godhuu baatee har'a maaliif akkana goota yoo jenne, akkana suuraa Ahzaab keessatti walaa ya'tuuna al-ba'sa jechuutu jira yaayi. Ba'siin duuba oduma cufaa ta'uu isa kana dhagaayi. Wa ashaddu. Wa ashaddu. Allaatu irra jabaadha duuba. Tankiilan. Gama jechutti Allaatu irra jabaadha yaayi. Allaatu irra jabaadha gama jechutti yaayi. Gama duuba qixaaxutti duuba. Gama jechutti, gama qixaaxutti Allaatu irra jabaadha duuba. Ammallee Allaatu irra jabaadha gama harbitti yaayi. Ishiishee, ishiishee, ishiishee yaayi. Maal keessa jirti Qureeshii yaayi? Kana Khaaliqa kiyya si beeka. Haaya, maal keessa jirti? Lola gubbaa fi jalaa dha'ee wal qixxeessanii gaafate yoom takka yaa'u gara akka sadi duuba. Haaya, مأخوذ من النكال kajaan kana والعذاب والمنكل الشيء الذي jechuudha. Haaya, gaar ينكل بالإنسان kana akkasani duuba yaa'ee. من يشفع. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. من يشفع شفاعة حسنة jee. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا jee ها؟ الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا jee. فما لكم في المنافقين فئتين lolatti deebi amma jirti. Inni kun muxaabaqaan isaa duuba akkuma jechuudha. Aaya, وجدوا فيه اختلافا كثيرا ka jenne sani balaagichi isaatii fi fasaahummaan isaatii fi ijaazummaan isaa, husniin isaa mee maal fakkaata? Maal dubbataa jirra? Maalifiti? Maal dubbataa jira? Maalifiti? Waliin galaa dhiiroo, waliin galaa, waliin galaa, yeroo meeqamitti walii galaa? Ogollaalu naan mul'atu yaay, akkamiin sin mul'anne duuba jeeyyaay. Duraanuu katifaami maaltu sin jedhe yaay? Namuu duuba muwaqqifeedha qaba yaay, bifa saniin irra dhaabama duuba yaay. Dubbiin akkasii ni deemti duuba akkasanii. علمه شديد القوى yaay, dubbiin akkasii deemti, akkasii dubbiin kakkanaati yaay. Namuu duuba isa sirra beeku saniitu irra si dhaaba duuba. Dubbiin akkasi deema. Maalifi nuti balaagan isaa bareechee nuu gala jechu? Wanni itti nuu galumaa وحرض المؤمنين kan jedhu kanaa wal dhufa. Kunis jechuudha maal jenna? Namni kheyrii takka irratti nama kaase, haayya, misli ajrii faa'ilee saniitu jiraafi jenne. غير أن ينقص من أجورهم شيء، غير أن ينقص من أجورهم شيئا, lachuutu deema akkasanii duuba. يكون لازما ومتعديا jetteeti keseenti ijoolleen. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Amma gaa حرض المؤمنين hogguu jee, الدال على الخير فله مثل أجر فاعله jennee mire. Haaya, من يشفع شفاعة حسنة kanarratti wanni kun hin jirtu. Inumaa harka lamaatu jiran jedhan. Harka lama amma harridiin ta'e saniin alatti lamaatu jiran jedhan. Haaya, walitti hoo inni harka lama argata, harka lamaa argataa jaa jiran kun. Harka lama jechuun, haaya, ka ormi sun tokko tokkoon argatu, inni tokko tokko itti ida'ata. Ta isaati wajjiinoo sadi argata. Akka kanaaf isa kana fida sin jedha. Akkasani duuba jee. أصل الشفاعة والشفاعة, أصل الشفاعة fi والشفاعة قال والشفاعة ونحوها ونحوهما. شفاعة جنوس من شفاعة من الشفيع والزور، ومنه الشفيع لأنه يصير مع صاحب الحاجة شفعة، ومنه ناقة شفوع إذا جمعت بين محلبين في حلبة واحد، ناقة شفيع إذا اجتمع لها حمل وولد يتبعها، والشفع ضم واحد إلى واحد، شفعة ضم ملك الشريك إلى ملكك، شفاعة ضم غيرك إلى جاهك ووسيلتك. آية. فهي جت على التحقيق إظهار لمنزلة الشفيع إن دل جت لقامات مشفع واتصال منفعة إلى المشروع له. والشفاعة الحسنة هي في البر والطاعة، شفاعة السيئة في المعاصي، فمن شفع في الخير لينفع فله نصيب منها أكسن دوب جي. ومن شفع في الشر كان كمن يسعى بالنميمة والغيبة كان له كفل منها. بنت كسيت جي من سينا بريتش سينو ديما يا قبات جرياي فئتات جركم ما دد إلى اللالياي اتسينو مالي وما نفنياي. من يشفع نمي دوبا مغنتا سيني دوبا شفاعة حسنة مغنتا غاري تكا نمي دوبا مغنتا سيني يكن له إسابتا دوبا نصيب منها نصيب جتشورا قودة إساتا دوبا منها غلطة إسيسن الرا غلطة إسيسن الرا كلامي غلطة إسيسن الرا أنما ست رفدوا ويا بيرا لك إيه مغنتا إسرا فود أكون سمير كوين خير تنندل سيبن دمنا إسوار جاتا دمنا إيوا إرجاتا أريد أن تقطعي تناك أسف دي نعم أكاسني دوبا ومن يشفع نمي مغنتا سيني دوبا شفاعة سيئة مغنتا أمتو تاتي سيني دوبا خديلياي يكن له إسسن ابن تادوبا كفل منها كفل قودة تادوبا منها وزري سن الراجي شندلي سن الراجي أكسن كفل جتشور دلي سن الراجي شن قودة ساتا دلي سرا دلي سرا قودة إسابتاياي. والكفل كفلين كوني كفلين يقول الوزر فيه والاسم واشتقاقه من الكسائي الذي يجعل الراكب ولا سنام البعير سن لئلا يسقط الجيش. يقال اتفلت البعير إذا أدرت على سنامه كساء وركبت عليه لأنه لم يستعمل الظهر هيا كله بل استعمل نصيبا منه ياي. واستعمل في النصيب من الخير والشر خيست الله ومن استعماله في الخير قل أما شر خيست نصيبا منه خير خيست نصيبا يؤتيكم كفلين من رحمة سورة الذي لقصد الدمي سديت الرد أقصني دبين جيايها. وكان الله الله دوبا جتشورا دوبا نتايد الله تايدوبا على كل شيء أمان درت اللي تياي أما اللي تياي فردر اللي تياي لساني خانا خينا جتة جولين واسويتي دوبا واتي تكشون قالوا لين ما سويتي خنوا مقابل سمو كم نحوين جانس عند خانا ما سويتي بريتشتي تمام اتبوه كقالا شفتنو يا هاي فردان اتفق على كل شيء هاي أكسن دوبا هاي على كل شيء جوا يرت دوبا مقيتا يشود جياي مقيتا يشود مقيتا ياي هاي مقيتا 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 ياي تكاغرتي وانا كنا دوبا ياي مقيتا دنديارتي دوبا دنديارتي دنديارتي ياي دنديارتي دنديارتي ياي دنديارتي دنديارتي ياي من أقعت الرادي مجاجد دنديارتي دنديارتي ياي إني كنت ياي تكاو رغارتي دوبا تكاو رغاتي دوبا ياي تكاو تسارتي دوبا الكسي تكاو جتشودا وترى ماما دوبا وتتي دمات لبونا ما ياي حبو صورتي نمت تنجراتي لبونا ما تيسو أكسي لا بكلام الرادي نادي آية أقاتا قوتا بشراندي أكسي دبين ككناتي ياي وإذا حجيتم أكساني دبي خنفتان نجاي خنمو وإن سلام تعالى كمت سنقفا يوجن أما أيتيتما السلام عليكم. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. مثل أجر فاعل من دل على خير. Akkanaa dhufaa mire namichi sababa ati jechuutiin salaamtaa siin deebifnee boo, namicha kheyriin carraasifnee boo, harri diin tokkuman taaneere akkasii tanaaf bilisa duuba yaa'ee. وإذا حجيتم وإذا حييتم isin duuba hogguu jiraachifamtan duuba بتحية hogguu jiraachifamtan, hogguu jiraachifamtan yaay, hogguu jiraachifamtan, hogguu jiraachifamtan, bitahiyyatin jechuudha, jiraachifamuu takkaan hogguu jiraachifamtan, kabajaa takkaan duuba jiraachifamuu takkaan hogguu jiraachifamtan duuba yaayee. Akkasiin seena yaa goomiya bichuu yaay, dubbiin jabaadha duuba jee yaay, yeroo maaluma jennaani yaay. وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله yaay, mee achi dhaynee seenna yaay, dubbiin takkamaati duuba, dhiiruu hadiyyaadha jenna moo duuba tashmiitaa isaati jenna moo duuba yeroo salaamtuma jenna jennee bareechinee seenna. Akkasii ta'iyyaan tuni duuba tafilatun min hayaytu yaay, والأصل تحييها ياي، مثل تبدية وتسمية ياي، أدغم الياء يتم بالياء، وأصلها الدعاء بالحياة ياي، والدعية والسلام ياي. سلامتا قونا مي، سلامتا مالي في قونا مي ناني ijoollee warri wanni jira, warri hadiisa min fannay diraayati warri waatii yoo seenne malee way danda'ama maal jedhaniin haa yagguu salaamtan maal jedhaniin jedhan, assaamu aleeka jedhaniin akkasii dubbiin jechuudha. Jeeyyaayyoo qabe maalum yaayyii karratu tafsiira ganne tayyaan akkana taanaan hadiyyaadhaa miti, etaan tashmiita aaxisaatii miti, edaan salaamtuma jechuudha. Eeyyee, hayyaakumullahu jechuullee miti, hayyaakumullahu suni jaahiliyyaa tabii jahal jedhani seenee akka warra keenya ooltanii akka bultanii nagaa bultanii numa jirtanii eeni jirree way dhumtanii hin dhumne akkam bultantu nagaan bulle laa, namni tokkollee numaa wannidha jechuudha, naguma jechuudha. Oromoo nagaan bullee gandi gamasii sunoo asin achi suni sani sumaan dhageenya lakka iyyansan dhageenya nagaa bultaniitu waan irraa kaasa takka dhageessan bar amata abaar tokko kaasa jedhe aya namaa dhumaa bar aya ati biyya quban qabdu, amantaa quban qabdu, biyyattii quban qabdu, kan goota aadaa isiidha jedhe rabbi. Hayyee, fahayyuu sanuma san mallee beektu numa jedhaniif jette malee numa jedhan jettee jettaa fahayyuu. فحيوا Fahayyuu duuba jiraachisaa duuba بأحسن منها isiisan irra bareedduudhan, tayyaa san irra bareedduudhan, bitahiyyatin hasana minhaa yaay, tahiyyaa irra bareedduu taateen jiraachisaa yaay, akkana qaba, tahiyyaa irra bareedduu taateen jiraachisaa yaay, tahiyyaa irra bareedduu taateen jiraachisaa yaay, tahiyyaa irra bareedduu taateen jiraachisaa yaay. Assalaamu alaykum hogguu jedhu, وعليكم السلام ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، kun sin jenne وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ورضوان ورحمة jette asuma dhaab, asumaan dhaabda. Hadiisni kun dadda'iifa munkara waan ta'eef kanumaafuu as bira dabruun hin ta'u yaa'ee haaya. أو ردوها Kunu as keessa seenu hogguu inni si jalaa fixe, fixeen si jala hogguu fixe kam ta'a? Haaya, ومغفرته وبركة ورحمته ومغفرته ورضوانه jeegaa godhe. Haaya, darsaan itti ol eeggateetu tuttumte. Laaluun asirra kaasaa jira hadiisa da'iifa munkara jechuudha amantaa islaaminni shira uumuu barbaadee namicha kun. Dhaanii wal qixxeessanii. Tolan beeku waan ta'eef. Inna Allaha waan itti taphata barbaade. أو ردوها Kun seera fi hiran kaa'ame. Rudduwaa takka hoysummaa sanuu deebisaa. إن Inna الله Allaha duuban كان kaanani ta'ee. على كل شيء على كل شيء شوف ويرت دوبا حسيبا حسيبا دوبا جتشودا جي محاسبيلتي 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 دوبا أكسي دبين ككناتي الله دوبا على كل شيء إلا فوايرت محاسبيتي خيسن حسبتي فوايرت أكسي كسي دوبا Fa'eelee jechuudha meeshaa barraa deemu takkaa'oo danda'aadha ta'e duuba takkaa'oo isin qorataadha ta'e duuba takkaa'oo gayaadha ta'e gayaadha ta'e asiin maanaa haa hasbunallahu santu jiraasa akkasii gayaadha ta'e hogguu jan dubbiin akka kana yaayi haayyee dubbiin kana haya الله Allahu Allah duuba. لا إله لا إله كان جبر ما نقتين تاني دوبا إلا هو إسا ملين تاني الله سم ملين تاني أي الله ملين تاني الله ملين تاني أي الله ممتد مقوتت لا إله إلا هو جملة خبر ستابي الله ملين تاني أي تكاو الله ممتد قوتتي الله والله دوبا لا إله لا إله لا معبود بحق نقول تاني إلا هو إسا ملين تاني دوبا بدلا قد خبر سنبا يا إسا ملين تاني دوبا يا jedhee jumlaa tana muctaridaa goone laa yajma'annakum khabareessina gaafas gaafa laa ilaaha illallah khabareesse laa yajma'annakum asmaa istinaafa goona laa yajma'annakum ليجمعنكم wallahi walitti isin qabu ta'a duuba إلى يوم wallahi walitti القيامة isin qaba yaay akka kakatame akeekkadhu yaay hayya wallahi allah walitti isin qaba yaay hayyee إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة إلى أنتم في قردوبا قيا قيامة قصتي ولتيسن كبياي يا قيامة قصة ولتيسن كبياي ولغري زايد رجاي يا قيامة قصة ولتيسن كبا يا نبو يوم يقوم الناس لرب العالمين غنجو كبروتي في راغاني أقول دري الله رب تنسني أبو قيامة جنة مقايد تورا قبدي إسا خانا أبو قيامة جنة إسا خانا mee mu'akkidoota meeqan naqe jedhan odumaa dubbiin isaa jabaa ta'u sadii jenna mee akkamitti sadii hedduu haasaan tunure maal jettan laamii haataa lama lama haa maal jettan waan ganda biraa jira asii jedhanii gara kan qabu ganda biraa jira mee sadiitami jenna wallahi jettu sadii akkana sabaa godhan laami wayii tafsiiru baa'u qabaatte jabeessumaaf dhufte malee maanaan isii wallaahi sanii mire wallaahin duran jammarre akkamitti dhiifte wallaahi allaha walitti isin qaba guyyaa qiyaamaa keessattidha. Akkasii dubbiin nuni tokkidati wajjin akkatti sadii laa rayba fii لا ريب فيه wahum wallaahi jettee ofirraa irraanfattee ganda kana keessa seenii akkatti taa'ee dhaabbatu imaama qabate. Ana hunu tokkoffaan ana ajabeessa rajul laa rayba fii لا ريب فيه laa rayba shakkii waan taane duuban. فيه Isa keessatti shakkii waan taane guyyaa qiyaamaa san keessa baanu takkaa'u jam'ii saniin keessatti jam'a laa rayba fii hogguu jettu si fagoodha takka waala shakkiin keessatti hin ta'in hin jechuullee dandeessa halalli godhu. Takkaa'uu jamma laa rayba fi jennee sifa godhuu dandeenya. Takkaa'uu laa rayba fi shakkin keessatti hin taane jechallee dabarta. ومن أصدق من الله. ومن أصدق jechuudha. Hayyee si eenyummaatu jechuudha dhugaa dubbata duuba. من الله. Gama Allaarra eenyutu eenyutu dhugaa dubbata jechuu min Allahi Allaarra yaa. حديثا. Gama duuba hadiisatti gama hadiisatti yaay. إنكار لأن يكون أحد أصدق jechuudha منه سبحانه. Akka kana Hamzaa fi Kisaa'in ومن أصدق jedhanii zaayitti qaran jedhani. وقال الباقون بالصاد قرأ هاي والصاد الأصل لا وتبدل زاينين لقرب مخرجها منها سنتي بجتشادم هاي ومن أصدق سنجن زايد eenyutu dhugaa dubbata Allaarra gama haasawaati yaay qabeeyyii hadiisin badoo yu'minuuna yaay akkuma hadiisan hadiisa kitaaba jedhame jedhee rasuulli bakka matuma buloogaa tana keessa bakka lamatti hime hayyee hadiisnis kitaaba jedhama jeeyyaay kitaabni isaatis kitaaba jedhama yaay kitaaba hadiisaa jenna yaay hadiisa jedhama jechuun quraanni yaay akkuma hadiisnilleen hadiisa jedhamu san yaay akkasii jechuudha jee hadiisii kuma rasuulli jiru san dubbii akkana goona jechuudha maaliifi isa kana inni tokko ومن أصدق namni dhugoomsu waan jiru duuba من الله gama Allah من الله Allah harra duuba hadiisan gama hasawaati jechuus dandeenya yaay hayyaa. وما لكم. Akeekadhu duuba jee walakka aquulu jeeyaay ilaahiyyummaaf hin maltu duuba akkasii kijibni dubbiin tasaatii miti duuba yaay akeekadhu fayyaa nagaa kara biratti jambaasiyyaa dukkanatti akka gurbaan juusan haaya. فما لكم. فما لكم jee man dura sii dabalse maa mahalli rafitti mutaduman godhe lakum inin kabareesse mee maalumaatu isinii ta'e duuba mee maalumaatu isinii sabate mee maalumaatu isinii ta'e isifama inkara saylansan irraayay awwalan hogguu jammarru waan kana sirreeffanne gaay eenyummaanu haa beekuu jenne yaay haaya ha toobii san ta'a inkaar inzii toobii san ta'a akkasani duuba jechuudha maalumaatu isinii ta'e duuba maalumaa taatani maaluma taatan yaay maalumaatu isinii argame yaay أي شيء كائن لكم yoo haaya. في المنافقين. Akkasanii sha'anii munaafiqtootaa keessatti duuba. فئتين. Hayyee kani duuba gara lama taataniif yaay kani duuba gara lama taataniif duuba kani duuba birqaa lama duuba kani taataniif yaay jaratti mee maaluma yaay mee maaluma jaratti dhuguma mee maaluma yaay rabbiin keenya duuba jee yaay akkasi mee maaluma yaay shanii munaafiqtoota keessatti adda lamatanii taataniini gara lamatanii taataniif firqaa lamatanii taataniif yeroo maalummaa takkana isin godhe yaay jaratti cimee jechimoo jedheetin gaay haaya akkasan gaariidha kana ani kanan cimina keessan irraan qaba bakki tuni maali? والله. Akeekadhu dubbii kanaatu argame yaayi lulleesseeti jara qabaa jira yaayi amri jechuudha shanii munaafiqtoota keessatti yaayi fi'ateeni jechuudha tuuta lama haala taatanii yaayi هاي وحاصله الإنكار على المخاطبين جاء أن يكون لهم شيء يوجب اختلافهم في شأن المنافقين akkasani dhiiruu duuba jeeyyaay fi'ateeni bakka lama kani taataniif takka wadda lama kani taataniif reefun tana gar lama kani taataniif jeetin خبر godhe هاي لأنه خبر لكان وهي مضمرة godhe وتدير فما لكم في المنافقين كنتم فئتين كون جودي تكاو على الرتين السمنة بايي فئتين جمع لما توت لما لتاتنين قوتياي وسبب نزول الآية ما سيدي وبه يتدي المعنى ياي. Dubbiin maaltu argame duuba yaayi. Waa'ee munaafiqa ka silaa gartee wajaahid bii jihaadin kabiira qur'aanumaan dhayi jedha. Silaan qur'aanuma kanaan cafayxaa barfirqa. Hogguu xiqqishoo achi geettee sheen imma sanuma dubbatu jira haa jedha. Har'allee sanuma dubbata. Sasa malee qaraasisu. Akka kaafirtooti shirkuma haasaa oolaa jirte gartee. Akkana jedhani. Akkana jedhani. Dubbiin isii kana duuba. Kanaafuu munaafiqtoota keessatti yaadni tokko jedhama. Har'a immoo hayyamni godhamee garte. Har'a odoo dhawanii ni danda'an silaayyaa. Bobeessuu danda'an. Karuu adda lama ta'anii garamiin dha'uu danda'a. Bakka lamatti addaan fottoqanii. Haaya Nabi Muhammad ifumarraa jidduu dhaabbate. Haa inni buune bara eegasii buute. Akkam godha ree. Garee takka illee hin gargaarre dhufa dhaabbatee irraa. Haaya dubbiin takkas waa argama. Takkaa hoo kuffaara gaafa kaan gartee warra itawul madiinata kajooliin jettu muktasara keessa jiru san garte warreen saniin keessatti takkaa buutee, takkaa kuffaaruma Makkaa keessatti buute. Yoo isaanitiin islaamawan si'an gariin isaanii naggadaa jechuudha, biyya jechuu Shaam kanarra gara duuba Makkaatti oofayyaay. Akkasii jarri gamana kute yaayi, jara kanaa dhoyne jechuudha, qabeenyaa har'aa fudhannu yaayi kuni jenne kun lakki jarattiin amanan fakkaatti akka jedhanitti amantiin waan jirtullee bara akkasan munaafini way amane hin amanne kaafiraa mire barfirqaan kunis kaafira. Haaya, duuba kaafirtoota keessatti wantummaan isin naa wal dhabdanii takkittii tana hayyama argattanii bulu hin gootanii maan gangalche. Haaya, bareechanii bareechitanii summiin hin dhooytani gaariidha duuba yaay wallaahu. والله. Wallaahu haala Allaha duuba. أركسهم. Harkasam isaan deebisee yaay, ilal kufrii gara kufrummatti isaan deebiseen goota yaay, haala duuba jechuudha Allah isaan deebiseen gara kufrummatti, takkaa huwa waluuqum bidaaril kufri yaay, haala Allah duuba isaan deebisee yaay gara kufrummatti jechuudha, gara daarii kufrii jechuudha. Kafirtoota Qureeshii yoo jennes duuba achitti galan naggadachi galchani yaay, kunis duuba jechuudha kufrummaa yaay, kunis akkasii mire haala kufrummatti Allah jechuudha isaan deebisee yaay gara kufrummatti maaliin? بما كسبوا. Sababiin maali kan galabbate kun? بما كسبوا. بما كسبوا jennaani sababa carraaqqii isaaniitiif jecha, sababa carraaqqii isaaniitiif jecha saniif jecha duuba jechuudha haala isaan deebiseen duuba, takkaa haala isaan gadi gombiseen duuba gara kufrummatti yaa'i, mataa isaan irratti yaa'i, sababa jechuudha carraaqqii isaaniitiif jecha yaa'i. Akkasani وهو بدار الكفر ni jenna, taanis ni jenna. Daandii sadi irratti sababa iftilaa nuzuula irratti wadhamuun godhame akkasani amma irra teeti deema. Kana malellee je warreen gaay jinsii kanaa sifa kana qabunuma seena yaa'ee أتريدون. أتريدون. Sa isin feetanii jennaan ayyee sifan taqriiba toobiikaa kuni sa isiniin kun ni feetanii duuba yaa'i. أن تهدوا. Isin qajeelchuudha feetanii duuba. من أضل الله. Nama Allah isa jallise duuba, من أضله الله akka waan jedhuuti, nama duuba Allah isa jallise qajeelchuudha feetanii duuba. Yeroo namni Allah jallise kan shaqaawaa itti dabarse qajeelchuun namaa ni fayyaddi duuba mee duuba yaa'ee. Abi Xaalib maaliif qajeelchuu dadhabde jenneen gaafa kaan naxalaa taatee obbo akkasan yaa'e ومن يضلل الله. ومن يضلل الله. ومن يضلل الله جنان إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء يا أي ومن يضلل الله يا نمني الله isa jallise duuba. فلن تجد له. فلن تجد waan gartu duuba. له. Maniisanii waan gartu yaa Muhammadu kiyya duuba, takkaa'u yaa nama kitaabni irraa mijaa'u duuba, takkaa'u يا أيها السامع يا أيها الإنسان yaa gartuu سبيلا karaa duuba, karaa duuba. Karaa gara qaceellutti isaan geessu hin gartuuf yaa'ee. ودوا سيري بقى. هذا كلام مستأنف يتضمن بيان حال هؤلاء المنافقين جاء ومنافقون جن وإيضاح أنهم قد يودون أن يكفر المؤمنون كما كفروا ويتمنون من لذلك إنادا غلوا في الكفر وتماديا في الضلال كما جن غناي هاي ودوا ودوا ودوني gaabbanii duuba takkaa'uuni jaalatanii gaabbii jaalalte keessa jirtu jenneetti dabarsine ammaan dura gaayi ni jaalatanii ni gaabbayyaayee. لو تكفرون Looyee masdariyaa jennu sanii duuba jennaaniin filiin tuytu duuba biliin akkanumatti taa'a isin kafruufi gaabbani isin kafruudha jaalatayyaayee. كما كفروا Gaariidha duuba sifatu limasdarin masuufin kajansan akka duuba khashiyatan jennee kaleedduu qaraan isaanii kufran duuba misla kufrihim jeeyyaay kufrummaa akka kufrummaa isaanii isin kafruudha jaalatan takkaa'uu kufrummaa suni akka kufrummaa isaanii haala taatanii isin kafruudhaaf jechuudhaan jaalatanii takkaa'u sanii fi hawwayyaayee. Fatakuunuuna فتكونون isin ta'uudha fi gaabban duuba sani jaalatayyaayee. سواء Takfuruuna irratti axxafama. Isin duuba jechuudha ta'uu fi gaabban jennaani takkaa'uu ta'uudha jaalatayyaayee. سواء Walqixxaa'oo ta'uu isaanii. Walqixxaa'oo ta'uu isaanii ni duuba yaayee. داخل في حكم ودوا كفركم ككفرهم وودوا مساواتكم لهم غنها akkasii dubbiin jeeyyaayee walqixxaa'oo ta'uudha jaalatayyaayee isaaniin kufrummaa keessatti akkina isiniin jedhu فلا akkin تتخذوا jedhu ani haya falaa tattakhizuu فلا hin godhatinaa duuba منهم isaan sanirraan godhatinaa duuba أولياء liyaa asdiqaan godhatinaa jaalallootan jaalalloon godhatina jam waliyyin ka jenne sanin godhatinaa yaayi akkamii jawaabu shartiin mazluumin falaa tattakhidhuun kun إذا كان أهل ما ذكر فلا تتخذوا منهم أولياء ياي akkasii jaratti jabaadhaa yaayi حتى يؤمنوا جرت سنما أمنانيتي ويحققوا إيمانهم بالهجرة نما إيمانا إنساني رقاس سنتي هجرة ياي حتى يهاجروا akkana amananii jechuudha hijiraan hamma raggaasisanitti jechuudha amma godaananitti duuban في سبيل amanan الله malee way godaanaa miti fi sabiilillaa jechuudha jeeyyay gara duuba jechuun sabiilallaa keessatti amma godaananitti yaa'e akkasaan haa فإن تولوا Ayyee asluhu tatawalluun jennu duuba maaduman godhee dabra duuba ale imraan awwala irratti nu qunname bareechin yaasuu ni gaayi fa'in tawalloo garagalan duuba فخذوهم kaleessa lachuttuun naqeessa lachuttuun naqa fa'in tawalloo jechuu yoo garagalan tawxiidarraa jalatti yoo garagalan duuba فخذوهم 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 isaan qaqqabaa isaan qaqqabaa isaan qaqqabaa isaan qaqqabaa isaan qaqqabaa isaan qaqqabaa إذا قدرتم عليهم isaan qaqqabaa yaa'ee mee qaqqabaa jechuun maali jedhe qaama kana haaya harbuusa irraa buqqaasani maal jenne qaqqabuun tun jarri ajnabiyyii miti harkumaan qabaa jechuudha moo maal jechuudha eh maal jedhe eh maal jedhe Hai, namni hogguu nama boojee nama qabaatu eh ni qaba ilma harkaa laqaaqee qaba laqaaqee dugda duuba duubatti beesee inuma hidhataa uma shuduru wasaaqa jedhe akkasii duuba isaan booji'aa jechuudha yaa'ee واقتلوهم Ottoloom isaan gataa isaan fixaa duuban حيث tana duguugaa وجدتموهم tana duguugaa yaa'i akkasanit duuba je'ee isatti. حيث وجدتموهم. كما دوبا إسان قرتن شوف قيستو ياي. ولا تتخذوا إسن قدتين هدوبا. منهم. إسان سنران قدتين هدوبا. إسان سنران قدتين إسان سنران قدتين جرتي إسان سنران قدتين ياي. وليا. أكس جرمي دبي أخي كدومي. أكس جردوبا جنان جياي. إسان الران قدتين هدوبا. وليا. وليا. فإلي مانا فاعل قونا موغمانا مفعول قونا ياي. بكم قرتني تيجو في الليل والحرم جاء تاجا. أيدو وجهو قدرة سنيفي. أقلا هبو هيا مخي مخنا فيها. أكاسيد بينك كناتي ياي. حرم كيست مو خرو وكيست نمت عملي جنة دبرسني بقرا كيست. أكاسي أشي كيست اللولتو إسان سيد أوام بيتشاي. Achi keessatti namaan hin lolu jedhanii yoo namatti seenan dooban namaan hin lolan jedhanii ni dhoytanii miti. Bineensa akka bineensatti dhawaa ni dhoytanii miila gaggaggaggagga kaka yoo takka ijaa agartii wallahi rabbiin keenya kun maqaan akkatti faa nama laaffisaniidha. Haay wal hormaatu isaas hin jenne jechuudha. Isaanillee nima didan malee kabajaan nama juttu wal qixaa baru. دعوة آيه ولا تتخذوا منه وليا. أكاسي سان الران دوبا جلالون قراتنا دوبا مهان قراتنا دوبا ياي. أكاسني أمري نساني تكاو خموتا دوبا تكاو إسان أمري كيسان كموان إن قراتنا ياي. ولا نصيرا. ولا نصيرا أما اللي تمسل إسان الران قراتنا دوبا أكاسي غيسني تمسن دوبا أكاسي نصر اللي الران بربادنا دوبا دبين تكاسي تياي بريد دبياي. إلا الذين يصلون. جار الاستثناء راجع للأخذ والقتل ديبا جاء إنهم أكشف ديبيا استثناء نقري فخذوهم واقتلوهم كجوسا الديبيا. هيا إلا الذين يصلون. فخذوهم واقتلوهم إنسون خان استثناء راباسو دي. إلا الذين يصلون. إلا الذين يصلون. ورين يمالي ورين يمالي دوبم ورين يمالي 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 إلى قوم قال أرما دوبم بينكم إدو خيسني في دوبم وبينهم إدو إسان سنتي دوبم ميثاق أدين كجرتي خنقو ملياي نياكي كدوا كام جاهبات أزواج رياي. إلا الذين يتصلون ويدخلون في قوم بينكم وبينهم ميثاق بالجوار والحلف فلا تقتلوهم لما بينهم وبين من بينكم وبينهم هاي عدو وميثاقهم فإن لا تشملهم هذا سوما قيل بمعنى لا يأتي ومتقي ربي رحمة سياق بريتشير رخي هاي والمعنى إلا الذين ينتصبون لكم بينكم بين ميثاقهم قاله أبو عبيدة جيي. وقد أنكر ذلك أهل العلم عليه لأن النسب لا يمنع من القتال بالإجماع فقد كان بين المسلمين وبين المشركين أنساب ولم يمنع ذلك جيش من القتال. وقد اختلف في هؤلاء القوم الذين كان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم ميثاق كثير بين كان جائبات نسب ميثاق إلا الذين يصلون ورنجوا إلى قوم قروا ما بينكم يدو غيثني في يدو إسان الدين أدين كجرتي إسان قوم لياي. إسان كن إيرو خامي هم قريش كان بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم ميثاق والرجو جرابا. هاي والذين يصلون كنوا هاي إلى قريش هو بنو مدلج جاجرا. وقيل نزلته في هلال بن عويمر جيشورا وسراقة بن جوشم وخزيمة بن عامر بن عبد مناف كان بينه وبين النبي عهد. وقيل خزاعة وقيل بنو بكر بن زيد. Akkasii yommuu asii seenaa rakkoon hin jiru yaa'ii. Hin seenaa bareecheetiin seenaa. Bareeda. أو جاءوكم. Mee siif dubbiin sii galee yaa'i. Dubbiin sii galee. فخذهم واقتلوا maaltu kaase maaltu kaase maaltu ajaja san kaasire har'a maaltu kaase orma sanitti gayani itti ga'u maal maali kaasire dandeessa dandeessa silaani gaafatanii haa ormumatti ga'uun bicha waan duraan فخذوهم واقتلوهم akkamitti kaasa waan qaba. Mee ijoollumaa wajjin haasa ijoollee waan kaasu takka dhageesse. Ahadiin kun amma lola ni kaasaami. Hamma ahadiin sun dhumuu way danda'ama. Ummanni kun warra ahadii kanatti ga'e malee ifii way ahadii qabani. Maaliif kaase duuba? Maal kutaa teessoo soole teessoo jirtu. Mataa teessoo mataa mataa Sabar. Yoo mataa keessa si dhawan hoom. Akki goote hin dandeessu meeqama dhaabe. Kana dhaabe goodetti seenteeti amantaan kee na qadama duuba haa waan itti seente. Nuu seenaa ati nu usi firra. Haa jaahilli numa usa. Akkasiin isa? Akkana. Oromoo rugareeti. Haya. Akkasiin ni usta duuba. Maaltu jira waan kana keessatti hikmaa guddaa jira. Inni tokko akkuma isa adii kana hamma adiin guutamtuu isa sanii loluun hin taatu hin ta'uumi jara san amma jara san seenanii jiranii ba. Jarri tokko hogguu ka adii hin qabne fiigee jara adii qabu tokko keessa kaafirri hogguu seene kaafirtoota asii fiigee isaan keessa seene san ummata san keessatti seenuudhaaf jecha ahadiidha qaban je'eetiin an isaanii kaayee nuun jee rabbiin keenya kun. Nin danda'a waan ta'eef. Hin danda'u. Hogguu san dhoorgamere warrum adii godhu dhawwa jiraare amma adiin dhumtu dubbiin akkas ta'e jechuudha. Akka kana dura akka itti ilaaltu. Haa. أو جاءوكم. جاءوكم ياي وقوم جاءوكم جنان ياي إلا الذين يصلون هاي أو جاءوكم إسر أتمنى ديرو إلى قوم رت جاءوكم أتمنى مو إلا الذين يصلون رت أتمنى إلا الذين يصلون بريد ياي أو جاءوكم جتشور أو قوم جاءوكم جن تكاو ما يسين التلوفي مالي تكاو ما يسين التلوفي مالي داخل فيكم الاستثناء كنا بريد إلا الذين يصلون والذين جاءوكم جج ويجوز أن يكون عطفا على صفة قوم إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق والذين يصلون إلى قوم جاءوكم جج حسر صدورهم بها داري دو وجه بربيتي أدرى بريد هاي أكخان هاي داري أكخان هاي لا هل من الدم المرفوع جاء كما تقول جاء فلان ذهب عقله وكجل إيه ذهب عقله قال الزجاج وخبر ماذا خبر إيه جاءكم ثم أخبر فقال يا في بين كسيمتين ومسين قال هذا يكون حسرة بدل من جاءكم وقيل حسرة في موضع خفض على نعت لقوم وقيل تدير جاءكم رجال وقوم حسرة صدور وقال الحسن جاءكم حسرة صدور نسبا على الحال قرآن يجو لقامتنا حسرات وحاسرات قال محمد بن يزيد المبرد حسرت صدورهم هاي هو دعاء عليه كما تقول لعن الله الكافر وضعف بعض المعسرين أتمو إراب معروف قبيد بدو مالي تنخيسة والإنسان كنجرو خنا غرفة جاني دامي كيكا يا ربي يا أبو عيسى وقيل هو بمعنى واو خنا دامو دي إنه خنا دامو أو جاءكم إذا أو جاءكم أو جاءوكم كاو خن يچودا أي ومن جاءكم تكور ما إسن تلفم ملياي ومدوبة إسن تلفم ملياي حسرت صدورهم هاي أما غا حسرتي غا أكم غون حالة غون لا إسي كان رتي مريد إرام إسخان. Qaraatillee isii tana mutawaatir. Axbilleen isii isa kanaatu maasina ilaabaa ta'e seene jechuudha. Haaya akeekkadhu. Hogguu kana hasiratiin haaluma tokko qaba malee badalaa fi na'atii qoommii maariyyoo maariyyoo wanti jedhamu gonkumaa hin jiru. Hasirat suduuruhum. Hasirat suduuruhum. Jaa'uukumii takka horma isinitti dhufe malee haala kamitti ka isinitti dhufani hayyee hasirat. Hasirat. Haala duuba jechuu rakkatteen duuba. Suduuruhum. Qomawwan isaanii haala rakkatteen yaa'i. Qomawwan isaanii haala rakkatteen qomawwan isaanii haala rakkatteen. Haaya hasiratan jechuutti illee qaraatillee jira jedhani. Hasiraatiin fi hasiraatiinitti illee jira jedhani. Jumlaan tun haala jechuu ayyana jedhani qaraatawwan kun. Akkasanii jechuudha quraaniyyummallee yoo dadhabde duuba akkasii tawaatura keessa laalama quraanticha ta'uudhaafi qaraatii sadarkaa jechuudha. Hadiisa aadatti ilaalamti yaa'i. Fassaruu fa'a ni tolti jechuudha. Haala jumlaan tun ni taati jechuu fa'a. Hasirata haala rakkattetti duuba. Suduuruhum. Qomawwan isaanii haala rakkattetti yaa'i. An yuqaatiluukum. Yuqaatiluukum isinii lolurraa duuba. Aw yuqaatiluu qawmahum. Takkaa orma isaaniitiin lolurraa isinii wajjiyyaa. Haya. Walaw shaa'a Allahu. Akkasani duuba je'ee Gaariidha. Haayyaadha. Gaariidha akka kana dubbilla. Isaan kanas gaa fakuzuu mawtuluumii keessaa baan jechuuf deema. Akkasii duuba kaafiruma callaa dhalli warri jiru jira bargaayi. Munaafiqummaan munfassal warri jedhu jira yaa'i. Akkasii dubbiin gartee kakaafni yaasuun waa sadeen sanirraan baana. Waa sadeen silaan godheeta. Waa sadeen sanirraa dubbiin kakkasiitti inumaa sitti kanuma san deema hojaa jiranii. Akkasii seennetti jirra duuba. Waloo shaa Allahu. Walaw shaa'a Allahu. Waloo shaa Allahu jennaani Allah oduu fedhee yaa'i. Osoo Allah fedhee duuba yaa'i. Lasallatahum. Isaan kanan hin tuqinaa jenne baafne ba'a. Allah oduu fedhee Allah oduu fedhee isaan sammoosisuu oduu fedhee isin irratti isaan sammoosisuu Allah osoo fedhee yaa'i. Quraana kana keessa bakka lamatti maf'uula shaa'aa kana bayyanse malee irra hedduutti maf'uulawwan isaa hin bayyanfamu yaada jedhamu qaban. Haruu laamin raabixaan irratti seentee fuulduratti wantoota argamu san irraa beekamaa ja'aa jiran isaan arabii hin waan ta'e. Allah duuba oduu fedhee isaan san isin irratti moosisuu osoo fedhee duuba. Lasallatahum. Isaan sanni moosisa yaa'i. Alaykum. Isin irratti silaa numa moosisa yaa'i. Akkasanii ibtilaa minhu subhaanahu wa ta'ala lakum ikhtibaaraniif jecha. كما قال سبحانه وتعالى ولنبلونكم حتى نعلم خفتيتي جل دوبا كنمت تاتو غاي فيران كرد دوبا جيا أكاسي برا كل ستيام بسغجو رجال ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين خفتي جل دوبا أكاسي دبين جتشو جيا منكم والصابرين ونبلو دوبا ينداني أخباركم جنان دبين ككناتي وتمحيصا لكم عقوبة بذنوبكم ولكنه سبحانه لم يشاء ذلك إساسا فين دوبا هاي أكسن ميسي قال إسان سن سن الرت موسسا ganama kana warri ganama balaa kana nuti wanni hedduu hoonuu baakatti mokoromaanii hidhamaanii tumama biyya ari'ama sheekotii wanni amantaa qabdi cufti sun irratti dalagme ijoollollee waan akkasii hordofti cufti irratti argamte nuti wanni irratti nurratti argamuu kotee haaya nuti caalman qabne inni tokko qaala alamsalu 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 jedhee caalman qabne nuti hoosa kajuu ni kaa'ee koon ammoo kadhumaan ofirraa itti finaa kan jiru qaxxaamuraa warri lugaa san irratti seenne haa warra kudarsantu yaada kan akka. Akkanuma jenne jedhan duuba amantaan malee. Akkanuma taa'uu keenya kana rabbitti amanne silaan nuti silaan amannuma jennaan numa qajeellaa ibtilaan nurratti argamuu dhabuudhaaf laa. Akkasii mire haa ibtilaa akkana argamachaa jira. ولو شاء الله لسلطهم عليكم isin irratti moosisa. فلقاتلوكم. Akkana jechuun akkam jechuun. هاي جواب لو على تكرير الجواب لو شاء الله لسلطهم ولا قاتلوكم جيج والفاء للتعقيب ما جدا أكن يجون أكم جيجون يعني أكن يجون أكم جيجون بر الدم بقى من حديث البخاري خيست مال تسينا جرا وان كان أرمى خان هما جرا آي أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى أحد خرج ناس خرجوا معه قرتوا دلنا وجي في برجر إساتي ورمو إسا برا إبسا جرا ورني بكسدت الدعوة ترى ولقت أوفري بجرو فكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهم فرقتين فرقة تقول نقتل وفرقة تقول لا أنزل الله فما لكم في المنافقين فئتين ألا يكون يا مهدي الرسول عليه الصلاة والسلام إنها طيبة وإنها تنفي الخبث كما تنفي النار خبث الفدة. كسني دبين حديث السياسة ثم روي في سبيل نزول الآية ورب رحمة السياسة والله وقد رويت أسباب غير ذلك فنريف الأمام برتقاس سنياي بين دوبا مرتي فمن اسم خناي الردوبا بريتني ودود أواني من كاتبة بر من كاياني بر هاي ميكان ديبي جل سلوسا ورانتين ديبي جل غفلون أحسن silaan hogguu san shir jettaniitum eega ormaa wal dhootanii irraa baatan booda bobeessitan walla biyya nyaachiftan islaamunaaf inni ganaa matumaa ol hin qabatu adillaa bichaan jihaada itti ba'u osoo hin ta'in kan bareechee sammuu isaa arraba isaa biyya keessa na qubarsa. Akkasanii maalumaan godha duuba qaalii illee hin qaddarree fi garta odachi dura buuse silaan akkasii mire achi boodan jedhee nuti deebi'aare itti deebi'anii haaya waan akkana haasamanii argani haaya lasallatahum alaykum hin hodu waan hin tuqinaa nuti jennuuf maaliif walau shaa allahu lasallatahum alaykum mire bar silaan akkuma isaan sanuu isin dhawanii bul isin godhaniin godhaa jira itti laga kiyyam beekamu dhayxanii tuttuqxanii maanu biraa deebitan maanu biraa deebitanii abo kootu tashuma abo ormu kanaa dha'uu qabna dhayi masjida keessaa fi duraatan sinaa rakkana godha jaa tanaaf ummata sani dhiifuma godhaa nima dandeessanii illeedha dhiifama godha odoo gartee wanni godhe lubbuu duraa isin sodaattu kanaan jaynummaa keessa kaayee sinaan akkana isin godha kabiraati itti dhahee walii dhaasin dhaadhe dhaadhe akkatti irratti fuggaadhe falaqaataluukum فلقاتلوكم. Laamattiin maal jedhaniini haaya jawaabu loo jedhaniin alaa takriiril jawaabi jedhan eloo shaa allahu lasallatahum wala qaataluukum akka waan ji'uuti alaa takriiril jawaabi irratti faatin taaqiimumaaf teessire hayyee falaqaataluukum duuba isaan sun isiniin lolan duuba dubbiin takkanaatu argama yaa'ee. فإن اعتزلوكم. Yooni fi isin irraa fagaatan duuba. فلم يقاتلوكم. Akkasii dubbiin jechuudha jeeyyaay atu tafsiiruma godhe haa yoo isin irraa fagaatan duuba falam yuqaatiluukum isinin loluu baatanii atu tafsiiruma yoo. وألقوا. وألقوا دوبا دربني دوبا. إليكم gara السلام. keessanitti darbanii duuba. السلام. Assalama jechuudha jeeyyaay akkasanii duuba maanta nagaariidha al-inqiyaada aaya wal istislaamaadha akkasanitti duuba jeeyyaay waalqoo darbanii ilaykum gara keessanitti darbanii duuba hayyee isin irraa fagaatanii duuba. Isiniin loluu baatan duuba. Hayyee alqoo duuba darban duuba. Ilaykum gara keessanitti darbanii duuba. Assalama. Assalama. Hayyee dubbiin takkanaati duuba akkasanitti duuba jeeyyaye. Assalama duuba jeeyyaye. Haalii jala butamiinsa darbaniyaay. Haalii jala butamiinsa darbaniyaay. Qaalii jala butamiinsa darbaniyaay. Qaalii jala butamiinsa darbaniyaay. Qaalii eenyu? Qaalii keessani. Qaalii keessan jala butamiinsa darbaniyaay. Qaalii keessan jala butamiinsa darbaniyaay. Yeroo sulhiidha darban jechuudha immoo duuba. Wadkhuluu salamni kuni qaalii keessan jala butamiinsa darbanii jechuudha. Mee qaalii keessan jala butamiinsa darbuun akkam jennee? Qaalii butamiinsa kana fuudhanii darbanii mire? Akkam jennee? Maal jette? Qaaluma isaanii godhu harka kennanii. Harka if kennanii. Harka kana fuudhanii if kennan. Harka if kennanii. Harka if kennan malee egaa if hin kennin. Haaya harka isinitti if kennanii jechuudha. Sirriidha. Harka isinitti if kennanii jechuun kun harka if kennuun akkam jechuudha? Akkam jee hadiisa keessatti? Sabuu hammata akkam beektu. Harka if kennuu jechuun akka kami gaafatii makka amma? Meeshaa harbii akkuma jiruun lafa kaayan. Akkasuma ammallee addunyaa keessatti illee harka hogguun if egaa meeshaa kara lafa kaayan addunyaa keessatti amma maaltu jira? Harka ol qabuu jira. Ee akkam waan jiru cufa laal cuuqillee basta basta as keessa kun maallaqa tokko haaya kaayi lafa kophee malee kophee isa jira darbi darbi akkami duba lakki nagaa nagaa us Gattai! Qis! Kayon! Ol deebi! Ati oduma guuri waan namni itti dalagu itti hin dalayte. Haya waan namni itti dalagu amma tun inuu guddoodhaami tun inuu hojii haajamti. Haaya tuni sadarkaa guddaa haajamti. Kama silaani itti dalaguun danda'amuu itti dalaydaare. Akkasani dubbiin akkanni argame amma iddoo waraanarra jirra gaani haa. فما جعل الله ما جعل الله qabati fakkaata. Haaya Man dakhala jechuudha المسجد الحرام فهو آمن من دخل دار أبي سفيان فهو آمن من ألقى السلاح فهو آمن فهو آمن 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 namni way itti haftee bara itti haftee ogummaatti ulaa masjidaa rammanan laa ilaaha illallah Haaya maan Abi Sufyaan kan ijjummaan akka bakka takka nama laa bar waa dubbi laafuu miti jedhe. Haaya warrummaan gaa sulxaana jenne dhiyoon tana warra tokko tokko kan jira achitti hin bahin haaya maal jenneen gartee waan sana haaya akkasanitti sulxaana isaanii godhe jee nasiira isaanii godhe jee takka argeesse haaya eessa mee kaasuu akkasa mee maa jetta achi jira dabarte akkasani gaariidha haaya akkasani meessa dabarsita. Eessatti bakki sun? 75. 70. Haaya. Gaariidha. Haaya akkasi oofe. Haaya akkasi. Gaariidha. Du'aa ijaraatidha. وجعلنا من لدنك وليا وجعلنا من لدنك نصيرا. Du'a jiraati. Aboo wali qabamtee kopha kophatti kadhatte duuba warreen duuba zamana saniin keessatti duuba ulee deebiyaa tani'an duuba xiqqoo dubbiin adab jedhee duuba warri hedduutu gaayi kan walii alam nama akkasii dalaa jechuudha ilma ismaan baay'ee namoota hedduutu ci galee yaayi kunillee nama dadda duuba fatiin makkaa hogguun bifaan hanjuu kanaan argamu yaayi gaariidha. Ganaa raayyaa keenya fi bulchiinsawwan keenyaan biyyattiin ni bulti duuba hojjejje'anii akkatti ilaalan. Wallah alhamdulillahi rabbil aalamiin du'aa mustajaab. Ganaa gaa raayyaan keenya bulchiinsi keenya waa xiqqishu ija ka isin xiqqise himaan akkasanii dubbiin yaa'ee haya. فما جعل الله Ayyee Allah waan goone duuba لكم isiniif waan goone duuba عليهم isaan san irratti waa isiniif hin goone duuba سبيلا karaa waa isiniif hin goone karaa waa isiniif hin goone karaan reefun tana falan tajida lahu sabiilanii sun karaa qaceellutti jenne karaa ittiin qaceelchitu jechuudha kun ammoo karaa kan karaa ittiin gattu ittiin gattan takkaa'oo ittiin boojitan takkaa'oo ittiin qabeenya isaanii saamtan akka kanaa فهذا الاستسلام يمنع من ذلك ويحرمه دوبا كان تعليق.